kabajamtu da dawo to tekin akam dirtu torban akam dur arra kopi alota kubey torban torban sini biatu arra mo bifa hara da kesuma hara kabajama bayen kesan imbektu de na bradda sini fqabanne ya nera amma sagenta ganye tumuri tin walin turas min janna Shikai summa kai ne kabaja asittinu argamtani makake sani fi gai waje ke sani me nufi sa makanko Dr. Abdi Gaddafan jedama oge safayati hakimada oge safayati jechuda gai nojiko hakim adem soji ke satti amma fukene namoni bayen sani yero oji tufan bayen sani jalatani tufana kasmati fieldin sawal rabu sem male sinama oji ke sankana tingamadu gae umti sinqabdan ku singamati sa akam toji kana tufan eye gafi gari na gafatte jal kabaratti gara media ke sani tina afero ke sani fu singalate fanne singalate fatte ne ga kana ni wai kana ummata koti feru gudda gada toma media ratti na bastani umanna kana tapas wango tani gudda singalate fatu barbada itti anse ugaru pachu fan ogumma fayya kana ba mujallate barbada ni tigade jechu bayen ke sane ni beftu bayen na mas umanni ke nyas ni beka sabab ni sa kuni namni barbada tuma arkani pujadu bise dama e wantota gara-gara guideline gara-gara kita boleh gara-gara dukisun dan gara-gara kita minta kufu jadu rajat kabayu karena karoran ala wanti tadi itu pun jiru jadu karore jalan yang tidak akasi ini kan beramu oge safayayo kan oge tifayayo tatu ofike arsa gote tumata fujetta arsa gote umata fujetti jadu karena itu argatu wanati argatu faidan umfarrat inti iya faidan argatu tikata udanda garu ini kudan nama tukup sati tukup nama rakati rupi tukup si galami nama doa jirinya gibu juru toko nama afan bola raga itu toko nama gede ah jadi ada toko yalta yalta itu margo tergama juta di situ ini gudara di kanan itu lu mindan harga bumi ti ogumman hujek tu kanan matin ko awas ni ko nama raga itu toko doa fi kande majuru nama doa fi majuru toko afan bola raga nama gede toko gafa lubbuun du'aa buwatu waantu tokko deebitee fayyitu deebitee jireenya argattu deebitee karaa irratti gammachuu isaanii argu kolfa isaanii argu dhukkubbiin irraa badee tapha isaanii gaafan argu na gammachiisa waan ta'ee fi baay'een jaalladhes duras immoo itti gammadee hojjechaa jira jechuudha kanaaf baay'ee natti tola jechuudha ayyee gaariidha amma yeroo hojiitti tokkotti seenan maatiin illee kan hin jaalanne hin jira hojii hojii keessan kanarratti maatiin keessan hojii kana jaalataniiru fudhatama biratti qabdu uummata keessan biratti fudhatama amma hin qabdu gaaffii baay'ee gaarii gaafatte aktuwaalii gaaffii baay'ee bareeda gaafatte amma maatiin gama tokkoon gammadoodhas baay'ee gammadoo gama tokkoon immoo bakkitti isaaniitiin tolle jira gama kaffaltii yookaan miidhaa waan akkas akkasii kana yoo laalani kan mootummaarraa siif kaffalamu muraasa nama iyyuu hin jiraachisu gama tokkoon immoo isaan hundi mataa isaaniitiin jedhanii yoo dhukkubsatan dhukkubbii isaaniitiif dursee hin qaqqaba halkanaa dhukkubsatanii guyyaa dhukkubsatanii daqiiqaa lamaaf yoo aadan ani daddafee waan hin qaqqabuuf sana booda dhukkubbiin sun gaafanii yaala argatanii yaala nani kennu sanatti baay'ee gammadu jechuudha karaa kanaan immoo baay'ee gammadoodha. Xiqqoo ishii kan isaan xiqqoo moofachiisu yookaan xiqqoo kan gaddisiisu ogummaa kana barachuu hooduu taate kaffaltii karaa miidhaa karaa geenyuu miidhaa jiru gadi bu'aa waan ta'eef maaf akkas ta'a kan jiru yeroo garaagaraatti kaasanii dubbatu sanas haa ta'u kanas haa ta'u nuti ofii keenyaa uummata keenyaa aarsaa taanee waan hojjennu aarsaa taatee immoo namaaf darbitee gaafa hojjettu nama fuulli isaa gaddaan guutame tokko irratti booda deebistee gammachuu gaafa irraa argitu inni kun waan baay'ee si gammachuu inni kun waan baay'ee sitti tolu ani gama kootiin baay'ee itti gammadee baay'ee natti tolee hojjechaa jira kana laalanii itti tola jechuudha maatiittis walumaa galatti miirri xiqqooshii gaddaas jira miirri gammachuu jira kan isaaniis kan caalumaadha miira gammachuuti itti tola bakka hospitaala dhaqanii ciisuun hin jiru manumatti yaala fayyaa argatu aaduun hin jiru bo'uun hin jiru. Sii gara jedhee yaada kanaaf baay'eetti tola jechuudha maatiin ogeessa fayyaa yoo manaa qabaatan ani uummata kootiif alatti ogeessa fayyaa akka uummata waliigalaatti yoo ta'e manatti immoo faamilii dooktarii isaaniiti yookaan ogeessa maatii isaaniiti waan ta'eefi isaanittis baay'ee tola jechuudha.
Isinama mudanno baaye jira mana yaala kana keessatti dhukkubsataarraanis haa ta'u karaa baay'eedhaan mudanno baaye jira wanti hojii duubatti nama deemsu baay'ee isaa jira mee isin kanarratti xiqqaatti sirriidha namni kamuu ni qabaata mudanno siigalaami namni kamuu mudanno ni qabaata egaa silas jedheera yeroo baay'ee immoo namoonni tokko tokko mudanno isaanii namatti himachuu hin barbaadani dhoksuu barbaadu siigale ani garuu mudanno yeroo baay'ee kitaabni tokko jira siin jechuu nan danda'a nan barreessa. Nan barreessa bifa garaagaraatiin bifa kaani bifa soosamaatiin kaan bifa walalootiin akkuma fakkeenyaaf namni ni qabaataa guyyaan irraa fannee guyyaa gaariifamaa matumaan dagannee mudannoon akkasii hedduudha kan jiru isaan keessaa xiqqoo mee isiniif hiruu jedhee kanan jalqabee barreessetu jira dhuguma namni mudannoo ni qabaataa sila sii kaaseera fakkeenyaaf waa'ee qaala'insa jireenyaa xiqqoo ishii tuqeeraa fi mindaa iskeenii mindaa inni mootummaan hakimootaaf kaffalu xiqqoo ishii sirrii miti kuni gahaa miti yeroo garaagaraatti safiina miriira ba'aniiru komataa turaniiru sirrii miti kuni namni tokko tajaajila sirrii kennuufi wanti ta'uu qabu mootummaa waan barbaachisu nama sanaaf yoo guute gammadaa tajaajila kennaa garuu nuti uummata keenyaa qofa hojjennaa kanatumaatii koodha xiqqoo ishii isaan muufachiisa. Isa jedhee siin kaaseen ture yaa waa'uma haaluma qaala'insa jireenyaa fi waa'uma saamichaa kanarratti xiqqoo ishii mudannoon na mudate egaa ni beektu yeroo baay'ee immoo hakima nu jedhu si namni fuudhaa nu beekusi waan tokko tokko gabaa sitti dabaluun meeshaa sitti dabaluun ni jira waan si kaffalamu beekanii kiisii kee keessa yookaan boorsaa kee keessa kan jiru qarshii guddaadha jedhanii waan yaadanii waa sitti dabalachuutu jira gaa. Akkuma carraa wookii ba'uun ni jira galgala xiqqoo ishii deemanii qilleensa fudhachuun jechuudha. Deemeen qilleensa fudhatanii qajeelee jechuudha. Manumaa ba'een egaa gaaf tokko manaa ba'ee dadhabnaan takka joore kofoon bitadha jedhee mana tokkotti gore. Salaamnu jedhee yoo isee erga of saana barsiise anis kofoo tokko argee qubaan itti agarsiise. Fuudhee ofitti ilaallaa naan jedhee sitti galee ihee mirti surree nam jedhee jajuu eegalee. Ihe kaakii adeemsa faashin jiinsi na'u toomii addis jamattaa jedha dulloomaa bara yoomii ihe dammoo murti na'u jajaarmaa toppiti laas ihe maulumii bal'aan yeetorkii siriipi laas uffatuma dur jiru bareechee lafa ol kaasee waanuma dur ture sana fuudhee gatiitti baasee waan hin jirretti fidee lafa fita jajuudha kanan gaafate tokko kan hin odeessu kudhan gaafan dura ol seenu ol ka'eenna simate gatiimmoo yeroon gaafu kuma tokko himate. An dhibba shan kenninaan sobeelii deemuufate dhiisee adeemuuf kanaan fuudhoodhee na kadhate. Hidhii damma dibatee barbaade ana saamuu anis dhiisee na deemee otumanni na waamu jedheen sokkanii biraa otuun laaluun nyaattamaa bakka biraa gaafannaa gadiisa dhiirantamaa. Otuun xiqqoo dabale silaanatti gurgure sanayyootuun kennee fi meeqan nyaattama ture qullaatti nama bisaa kolfee otuma seequ erga guyyaa sanaati mana san seeneen beeku erga guyyaa sanaati mana san seeneen beeku kuma tokko kan hakima waan an ta'eef kuma tokko kaffala kanaaf mudannoon akkasii isaan kiisii keenya nuuf hin beekanii boorsaa keenya nuuf hin beekanii garuu maallaqa qabu hakimoota jechuudha yaadanii yerootti akkasumaan godhantu jira jechuudha. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa yeroo baay'ee mudannoo baay'ee namoota baay'ee bira kan jirutu jira. Mudannoon isaanii wanta baay'ee nama dinqisiisudha. Bakka baay'eetti bakka birri akka waan qaban wayii nama seenaa namni itti daddabalatanii kan nama shawwadan baay'ee isaanii jiru. Isinis immoo otoo laaliin otoo waan tokko hin hubatiin hin bitiinaa shawwadamiinaa hin saamamiinaa isiniin jennaa nu waliin tura. Ishii Dr. Abdii sagantaa keenya gara dhumaatti oofaa jirra. Mee dhaamsa qabdan yoo jiraate daawwattoota keenyaa dhaamsa gara fuulduraas haa ta'u ammatti dhaamsa yoo qabaattan daawwattoota keenyaaf utubsitanii baay'ee gaariidha. Dhaamsi na hin qabu dhaamsa ni qaba. Uummata kootii dhaamsa na hin qaba. Dhaamsa baay'ee hin qaba. Dhaamsi na uummata kootiif qabu ani dhugaa dubbachuu fi. Uummata kana irraa dhalannee uummata kana keessatti guddannee ofii otuu nyaatiin nu laatanii ofii luka duwwaa deemaa kophee nutti uwwisanii sii galee uummata irraa dhalanneedha kun uummata irraa dhalannee barra irraa gaariifamaa kan deemsa nu leenjisee jennettiin tokkoof lamaa kan ofiisaa rakkatee unuun nu barsiifate kan ofiisaa caalchisee unuun mararsiifate nuun taasifachuuf hayyuu dhama'ee hafuuraa citee ofeetu lafa deemu kophee kan nutti bitedha uummanni keenya. Uummata akkasiiti dhugaadha nama raru
baay'een isaan jaalladhu isaan tajaajilu kottan gammachuu guddaan qaba jechuudha. Haga lubbuutti maal ta'e takka takka akkasitti yaada maal akka ta'e aniin beekoni haga lubbuutti dhugaadha yeroo kan koronaa sanas baay'een nama argeera jedhee yaada hospitaalli keenya dhiyeessii garaagaraa hin qabu loojistikiin garaagaraa dhiyeessiin garaagaraa hin jiru gilaabiin hin jiru haga gilaabii malee dhukkubsataa keenya yaadutti haga maaskii malee dhukkubsataa keenya yaadutti aarsaa uggoonee hojjechaa ture jechuudha dhugaadha kuni ani uummata kana faana du'uun na gammachiisa waan ta'eef baay'ee isaan jaaladha baay'ee nama raru baay'ee natti tolu jechuudha. Inni kan biraa immoo kanan dhaamsadhaan barbaadu mana kootii fi rakkoon fayyaa kamuu yoo jiraate ogeessa fayyaa isatti yoo jiru daddafee hatattamaa rakkoon daddafee furmaata barbaadu jira. Rakkoon immoo emergensiin taanis yookaan hatattamaan furmaatas immoo barbaadnee jiraachuu danda'a. Kanammoo kan adda baasee beeku ogeessa waan ta'eef dhukkubsattoonni baay'een uummanni keenya baay'inaan ofirra tursuu jaalata. Inni kun amala ta'uu qabu. Mataa dhukkubbiitti qoonu yoo jiraatu ogeessaa yoo mariisise baay'ee gaarii ta'a jedhee yaada. Inni kan biraa immoo gara magaalaa kaachisii yoo dhuftan dhaggeeffattoonni keenya kan amma kallattii gara garaatiin dhaggeeffachaa jirtan gara magaalaa kaachisii yoo dhuftan gorsa ogummaa fayyaatiin wal qabatus haa ta'u dhukkubbii kamiifuu haa ta'u kiliinika haa caaluu jettanii yoo dhuftan nu argachuu dandeessu jechuudha. Achitti argachuu dandeessu. Tajaajila nuti kenninutti immoo ni gammaddu jedhee yaada. Kiliinikii keenya kun immoo tajaajila garaagaraati kan inni kennu waan sasalphaa irraa kaasee tajaajila gorsaa irraa kaasee tajaajila yaada fayyaa guddaatti hanga humni keenya danda'e kan nuti jiraannuufis uummata keenyaa fi kan nuti hojjennuufis uummata keenyaa fi waan ta'eef haga humna keenyaa yaala barbaachisu yaala ga'aa ta'e ni kennina waan ta'eef akkasumas argamni kiliinika keenyaa. Magaalaa kaachisii ganda duwwaa tokko gooxii mishigii buusaa gonofaa bukkeedha. Namoonni dhuunfaadhaanis rakkoo garaagaraa namni rakkachuu danda'a waan ta'eef harkaan isaa ta'u guyyaa isaa ta'u gorsa ogeessaa barbaadan jiraachuu waan danda'anii fi akkasuma immoo dhuunfaattis naquun namuu kan namni barbaadu yoo jiraate lakkoofsi bilbilaa koo duwwaa 9 44 48 52 jechuudha. Kana jechuun immoo karaa gabaabaadhaan duwwaa 9 10 jedhanii erga 44 jedhanii 44 irratti 4 da'aa yoo deeman 48 argatu. 48 irrattis 4 gaafa ida'an 52 ta'a jechuudha. Gabaabumatti sammuutti bilbila qabatamuu danda'u jechuudha. Kallattii kanaatiin na argachuu dandeessu jechuudha. Ani guddaan sin jaaladha. Uffata dhugaadha baay'een sin jaaladha. Galatuma. Hayyee nufis baay'ee sin jaalannaa. Yeroo keessa nu gammadanii waan akkasitti hojii hin turtaniif guddaa sin galateeffannaa. Dhaamsa guddaa nuuf qabdu. Dhaannoo baay'ee sin irraa dhageenya. Wanta namatti tolus, wanta nama gaddisus baay'eetu jira. Waan yeroo keessa nu kennitaniif guddaa sin galateeffannaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya kana fakkaatu. Ogeessi fayyaa keenya Dr. Abdiin wanta baay'ee nuuf fidaniif, mudannoo baay'ee nuuf himanii, gorsa baay'ee waan nuuf kennaniif guddaa isaan galateeffannaa. YouTube chaanaalii keenya yeroo yaaltiin kan jedhu irratti subscribe, like, share gochuun dagateenaa. Ogeessi fayyaa keenya mudannoo baay'ee. Yes, gorsa baay'ee sunuuf kenneera. Torban qophii dibbiraatiin ammoo walitti deebinutti nagaa gara.